Kenya namaaf ta'uu qabna waan ta'eef ani gama kiyyaan wanni tankaarfii sirratti fudhu hin jiruuti. Si sodaadhee fi miti si dhabamsiisuun salphaadha. Yoo akkas jedhellee waan si sodaadhen seen waan hin sodaadhee akkana labsullee seena. Yoon hin akkana haasawu yoon hin nagaa labsu sodaadhee yookaan guutuu walii qabeetti akkana irra deeman akkana fakkaatutti anuma filatuuf deemanii itti gaafatamaa dhimma haajaa alaa ta'ee yeroo dhiyoo keessatti isiniif muudamuuf deema. Kanaaf odoo muudamne ergaa dabarfachuun barbaada. Hirriiba dhoorguun, hiraaruun, cinquun biyyoota adda addaarraa biyya keessa fi maatii hiraaruun guyyaarraa osoo nan saffisaan gara aangoon dhufne akka dhaabdan waamicha isinii dabarsa. Nuti gama keennan namoota adduubuun namoota shororkeessuun beekamtan saffisaan akka dhaabdan waamicha isinii godha. Saffisaan araarri akka bu'u nama wallol hattaan amma booda jaartii fi jaartii eensi takka irraa cabnaan immoo gatii keensa saniitii fi murtii haga dhoofte murtii sirra fudhadha. Sanis akka gumatti ilaalama. Qeensi isaa sun irraa ka'e taana akka waan ajjeeftitti ilaala. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii jirra galata isaa alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin galanne haa ga'u. Baga jiraattan isinin jennagaa egaa akkuma argaa jirtan akkuma wajjin argutti jirru haalli itti deemaa jiruu fi haalli keessa jirru baay'ee ulfaataadha. Saffisaanis isin bira dhufuun nutti hedduu ulfaatee jira jechuudha. Inshaallah amma booda saffisaan isin bira ka dhufnu ta'a jechuudha. Waa hedduu walitti nu harkaatime san addaarrarutti jirra. Aga waan san addaarrarree qulqulleessinee gara tokkotti deebifnutti. Isin nun irraanfatina isinin jennaan Nasraddiin mucaa qabdee jirta si argee jira. Jeekarraan muuda seetee jedhe wanni mooyilidaa jedhe namichi. Amma lafa dhiituu dhiisii miskiina taphachuu dhiisitii argitee sanuu qadhabaadhaan fuutee akkana qabdee kottee irraa kaafta. Akkami kottee irraa kaafta bo'aati namaa miti. Akkas nama azabanii akkas nama hiraaranii akkami mucaa akkana goota. Dhiira taatuun wajjin hin haasa'u. Namummaa yoo qabattee yeroo ansi barbaadu maa dhokatta maa dheessita maa ifa baatee nan barbaadin. Inuu Nasraddiin jedhanii si jajan inuu Nasraddiin jedhanii si faarsan. An akkam ammin ta'e nagarreeti. Hadiida itti dhattee qadhabaadhaan mucaa kottee irraa kaafta. Ambar kana bira jiru dhaamsuu wallaalle. Isaa miti karakkoo qabu. Gorsee akka inni si wajjin hin dalayne gochuufi malee ani mucaa na bira jiru miidhuufi miti. Miidhuu miti tiisisa billaacha irraan kaafne. Kaatii qadhabaatti dhattee iyyisiiftu. Kaameeraa kaayattee ati ima jagnaa kam Nojjin maanaa soyin. Nojjin maanaa soyin. Saffisaan mucaa sayyoo gad hin dhiisin. Na agarta. Ana nan beektu. Eenyu akkan ta'e. Addunyaa tanarraan si galcha. Sin dhaamsa. Amma saffisaan nageenya yoo ka barbaaddu taate. Sa'aatii ammaa kanarra mucaa san odoo deebitee hin qixaanne. Mucaa san deebitee odoo hin hiraarre. Bakkan ansii beellametti mucaa qabattee dhuftee mucaa na bira jiru fudhatu dhumate dubbiin. Shortcut siimeetiin jira sararee. Nageenya barbaanna waan ta'eef ani gama kiyyaan maammeen nagaa boosuudhaaf qophii ga'e jidduu keenyatti tawfiitii dheessaa tawfiitii dhokataa miskiina hiraaruu hin dandeenyu habiibii. Odoon si argadhee siman dhaamsa ture. Siman dhabamsiisa. Eegasi miskiina ulaa dura keettee biraa dheessuu biraa baqatuu taate wanni miskiina hiraaruuf hin jiru dhimmi sirra dhimma sirraa qaba malee mucaa qabe kanarraa dhimma hin qabu. Miskiina waa takka hin beeku waa takka ulaa si eegawu
akka ati gara ati oofte oofa. Iccitii hedduu naa hime waan ati dalagaa turte waan ati godhaa turte information hedduu argadhe. Amma mucaan azabiniiti Nasraddiin na dhagaisitti hima. Mucaa hin azabiniiti saffisaan bakka anitti si beellametti mucaa qabadhu kottu mucaa kee fudhadhu dhumate. Kana ta'uu baannaan kana godhuu baannaan kana godhuu baannaan akkan an ammasitti dabarse kana fudhachuu baannaan jireenya kee ka fuula duraattu sitti golgola. Jireenya kee ka dura yaaddutu si harkaa bata. Sin dhaamsa. Siman dhaamsa. Haga feete na dhokattus, haga feete na jalaa baqattus, dachii miisamii seentus sin dhaamsa. Akka an siin jedhe kana sii wayi. Waamicha kiyya dhaga'i. Nageenya barbaanna waan ta'eef nagan buusuu barbaada waan ta'eef saffisaan mucaasan deebitee qeensa takka irraa cabnaan immoo gatii qeensa saniitii fi murtii haga dhoofte murtii sirra fudhadha. Sanis akka gumatti ilaalama. Qeensi isaa sun irraa ka'e taana akka waan ajjeeftetti ilaala. Akka waan lubbuu isaa dhabamsiiftetti ilaala. Yoo qeensa irraa kakaaftu taate akka mucaan qadabaatti gootee iyyu saniin qeensi yoo ka irraa ka'u taate akka gumatti si gaafadha. Sindiisu. Kanaaf amma mucaa qabadhuuti. Mucaa qabadheetiin dhufa bakkitoo walii goone bakka itti barbaachisu. Manguddoon bakka jirtutti, hayyuun bakka jirtutti, hayyoonni Oromoo bakka jiranitti, gootonni Oromoo bakka jiranitti, manguddoon Oromoo bakka jirtutti walitti dhufnee akka waliif kenninee waliif jijjiirre mallattoo irra walii kennu kabajaan isin gaafanaaf. Asii achi ummata keenya siraaruun barbaan, ummata shororkeessuun barbaan. Kanaa miti Nasraddiinii miti warroonni biraa gochan taane raawwataa jirtan hundi keessanuu akka dhaabattan akka maammetti waamicha isiniif dhiyeessan. Gochoota suukaneessaa, namoota adduubuu, nama dhabamsiisuu, nama ajjeesuu, diinagdee nama saamuu, kijibuu akka dhaabdan gama kiyyaan akka itti gaafatamaa tokkotti akka hoogganaa bakka bu'aa filmaa ta'enna akkana fakkaatutti anuma filatuuf deemanii itti gaafatamaa dhimma haajaa alaa ta'ee yeroo dhiyoo keessatti isiniif muudamuuf deema. Kanaaf odoo muudamne ergaa dabarfachuun barbaada. Saffisaan osoon an gara aangoon dhufne, osoon an itti gaafatamaa dhimma haajaa alaan taane, osoon an itti gaafatamaa dhimma mudhii gadiin taane, osoon an itti gaafatamaa dhimma mudhii oliin taane, hojii kana irraa warri dalagaa jirtanis akka of qusattan waamicha irra deebi'ee isinii dabarsa. Amma booda magaalaa shororkeessuun, nama addoobuun, nama dhabamsiisuun, hirriiba dhoorguun, hiraaruun, cinquun, biyyoota adda addaarraa biyya keessa fi maatii hiraaruun guyyaarraa osoo nan saffisaan gara aangoon dhufne akka dhaabdan waamicha isinii dabarsa. Nuti gama keennan Nasraddiin mucaa fidii fakkeenya namaaf taana waan ta'eef, fakkeenya namaaf ta'uu qabna waan ta'eef ani gama kiyyaan wanni tankarfis irratti fudhu hin jiruuti. Si sodaadhee fi miti si dhabamsiisuun salphaadha. Yoo akkas jedhellee waan si sodaadheen seen, waan hin sodaadhee akkana labsullee seenaa. Yoon hin akkana haasa'u, yoon hin nagaa labsu sodaadhee yookaan guutuu walii qabeetti akkana irra deema. Akkanatti akkana irra deemuu danda'a. Garuu nagaan barbaachisaadha. Yoo bar ollaan kee nagaan bule ati nagaan bulta. Kanaaf saffisaan gocha kana ni dhaamna. Osoon an muudamee gara aangoon dhufne hundi keessanuu gara araaraa akka deebitan
kabajaa waamicha isinii dhiyeesse. Gaafan dhufee ka namni labsii kana dhaga'uu baates waliin gahi. Namni odoo labsii kana dhaga'u, odoo waamicha kana dhaga'u, gochoota badaa dalagan gaafa gara aangootti dhufee tankaarfii keessa deebiin qabna. Tankaarfii cululuqaa irratti fudhadheetiin hawaasa Oromoo gabbaasa. Hawaasa Oromootiin hima. Dhukkee irraa kaasee magaalattii gaafa sanatu bulcha waan ta'eef akkam barbaadeen isaan godha. Kanaaf handhugaa isinii hima. Akkuma loluu kanallee miskiinni akka kiyyaan jiru. Yoon garagalees badaan akka kiyyallee hin jiru. Yoo si garagalellee akkasumas si garagalcha. Saffisaan Nasraddiin mucaa qabadhuutii koottu. Bakkitoo yoo mana kiyya sodaatte dhufu bakkitoo jira. Manguddoo Oromoo bira akkasanitti furmaata kennaa. Waamicha kana yoo didde immoo na dhaga'i. Waamicha kana yoo didde maatii kee lubbuu kee sodaadha. Ani mucaa gadhiisa. Yaani mucaa siin jijjiiruuf yookaan haafitte sii kennuufi malee mucaa gadhiise gaafsan tankaarfiin maatii keetii fi sirratti deebi'a. Sirratti xiyyeeffadha maatiin keetis maal na godhame sirratti yoo gocha an godhi siin jedhe godhuu baatte. Kanaaf warroonni akka Nasraddiin namoota adduubuun namoota shororkeessuun beekamtan saffisaan akka dhaabdan waamicha isinii godha. Saffisaan araarri akka bu'u nama wallol hattaan amma booda jaartii fi jaarsii walloluu nuu yakka. Jaartii fi jaarsii walloluu nuu yakka. Maaliif wallolan? Maalirra wallolan? Baanii dala hiyyummaa loluudha. Mee maaltu si lolchiise? Hiyyummaa loli. Qabsoo kee hiyyummarra geggeessi. Tankaarfii fudhu hiyyummarratti. Fudhu tankaarfii hiyyummarratti. Diinagdeerra fudhadhu. Sammuu tee jijjiiri. Uf jijjiiri. Nuu jijjiiramnee jirra. Akkana nama cafakaa turre. Akkana nama boksaa turre. Akkana isin boksaan turre. Amma dhiifne. Nama boksuu dhiifne sammuun nama boksuu eegalle. Amma booda waan maammeen isiniin jedhe hojii hiikuu baannaan namni tokko gabbaatee ala kanaa paappaaf jettee nama adduubdee dukkana keessatti nama siyiitumu arginaan achi isinii dhufa. Natu akka isin godhu beeka. Kana teessan isin dhalala kana isin godha nan beeytanaan. Kanaaf nageenya barbaachisaadha nama kamuufiyyuu ka biyya hatta warroonni biyyoota adda addarra jiran hunduu nagaa argata. Nagaa yarrafan hiraara keessan galan. Amma booda Oromoon Oromoo hiraarsuun dhoorka. Oromoon Oromoo miidhuun yakka. Oromoon Oromoo cinquu yakka. Oromoo osoo hin ta'in nama biraatu seeran ala karaa malee miidhuun hiraaruun hin jiru hin dalagu. Waasi balleessa taanaan himadhu karaa nagaati. Jaarsa jira, seera jira, obboleessa jira, obboleetti jira, gosa jira. Hunda kana himadhu malee wal miidhuun, wal ajjeesuun, tankarfii wal fudhachuun hin jiru asii achi. Hagumaan aangootti dhufuu saffisaan hagasii fayyadamaa dafaati. Ani immoo har'arraa labsii isinii kenneetiin jira. Gaafa isaan dachii seentan laallattan. Kanaaf warroonni nageenya ka deeggartan taate nu jajjabeessaa. Warri lakkii nagaa boorii feetan warra san jajjabeessaa. Warri nagaan feene warra nagaa booressu deemaa gargaara. Namni nagaa feetan nageenyi bu'uu qabaa. Biyya keessattis biyya alattis dippiloomaasiin ammaa asii achi guddina biyyattii irratti fuulleffatuu qabaa. Jijjiirama nama keenya irratti fuulleffatuu qabaa. Nama keenya rakkataa barakkoo baasuu qabnaa. Kijibaan wal miidhuun, kijibaan wal hatuun, kijibaan nama saamuun amma booda hin dalaguu. Warri jettan laayikii fi onnee ol naqaa isiniin jedha. Viidiyoo kanas sheera wal jalaa godhaati. Nama hunda biraan gaa itti gaafatamaan dhimma haajaa alaa maammeen uf duraaf muudamuuf deemu isinii dabarsee jira. Waan na dhageeffataniif assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.